mo beezii miti. Beeziidha waan beezii kana Yesuus Kiristoos akkamitti caalise dubbateera moo dubbanneedha amma gaaffii gabaabaan. Gaaffii gabaabaa Yesuus Kiristoos waan beezii kana waan bu'uura amantaa kiristaanaa kana cubbuu addaamiif du'uu isaa Yesuus dubban. Yohaannis hin baase. Macaafa Yohaannis boqonnaa 10. Baase. 10 lakkoofsa 18 baase. Tole 10:18 irratti akkas jedha Yesuus. Lakkoofsa 18 irratti. Homtinuu lubbuu koo ana dura hin fudhatu. Anumatu ofii kootii kenna malee ani lubbuu koo dabarsee kennuudhaaf ammoo deebisee fudhachuuf aboo qaba. Abboommii kana immoo abbaa koo irraan fudhadhee jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Lubbuu isaa akka inni nuu laataa jiru gatii xaadhiis. Ani waan si gaafadhe Yesuus cubbuu addaamiifan isiniif du'a jedheera moo hin jennedha. Xaadhiis narra. Gatii cubbuu addaam. Cubbuu addaam si gaafachaa jira. Eeshi. Koiga. Sitte naasaa. Shannu fidde. Hunduma isaayyuu jechuudha. Ammas wanti biraa wanti sitti haasa'uu barbaadu. Addanatti gooftaan keenya Yesuus koika. No. Gaaffii koo qofa naa deebis. Yoo gaaffiin koo hin jiru jedhii waan biraa natti haasa'e. Yesuus Kiristoos cubbuu addaamiifan isiniif du'e jedheera. Ila ani waan si gaafadhe yoo jiraate jira naan jettee ragaa naa kennite. Yoo hin jirre hin jiru jettee gaaffii biraatti fufta. Nuyi nama miti amma. Ati nama miti abdi. Nama waa beekuu fi nama waa yaaduu danda'uu fi nama waa hubachuu danda'udha. Sirrii miti? Waari baay'een beeku. Na dhagayaa jirta miti? Abdi. Dhagaan jira dubbadha. Nuyi nama waa hubachuu danda'udha. Nama waa yaaduu danda'udha. Zimjanneema waan hundumaa kallattii tokko duwwaan nama yaadu miti. Daayirekshinii meeqarra nama naannesnee yaaduu dandeenyudha. Waaqayyo sammuu nuu kenneera. Nan sobee sirriidha miti? So amma fakkeenyaaf gooftaa Yesuus nan naannessi please nan naannessin ani naannoon jaaladhu. Dubbi Yesuus Kiristoos cubbuu addaamiif du'uun bu'uura amantaa kiristaanaa keessaa isa tokko. Bu'uura waaqummaa keessaa isa tokko. Isa angafa kana Yesuus Kiristoos yoo dubbatee jiraate ani cubbuu addaamiifan du'uu dhufe jedhee yoo dubbatee jiraate kunoo asitti dubbatee naan jedhe. Yoo hin jirre immoo hin jiru jennee bira kunnee gara konseptiin kanaan wal fakkaatu immoo ni jira jennee isa san irratti dubbanna. Akkas miti gaa konseptiin kanaa wajjin wal fakkaatu jira jechuu otoo hin taane fakkeenyaaf inni wangeelaawonni arfan sun barreessani waan gooftaa Yesuus yeroo biyya lafaarra ture isaan gidduutti hojjeteef isaan gidduutti dubbateef inni iyyuu hunda isaa miti jechuudha. Bakka isa dubbatame kana keessaa Yesuus dubbateeraa isa kana naannoon jaaladhu. Nannaannessin Yesuus Kiristoos ani cubbuu addaamiifan siniif du'uu dhufe jedheera moo hin jenne nannaannessin please naannoon jaaladhu. Nannaannessin. Kottu gaasittan himaa. Ati maaliifitu erga dhatte ibiroota sana maaliif baasuu jibbite? Yeroo isarra hundoofnee siifis gaariidha. Yaa mucaan siifis gaariidha isa baasuu ibiroota boqonnaa tokko dhaqii baas. Yaa aboosha Yesuus cubbuu addaamiifan sinii du'uu dhufe jedheera moo hin jenne? Inte kun sirriitti kooku waanuma beekamaadha. Kun akkasumatti waan ati beektuudha. Lakki jedheera moo hin jenne? Jedhee hin jenne. Allaqi. Ammati fakkeenyaaf gaafa quraanatti hiikalaattu koomentiin jira. Quraanatti tokko irratti jechuudha. Luqqisa tokko irratti koomentiin hin kaa'amu. Dhiis aboosha. Dhiis. Laa. Natti nimin Yesuus Kiristoos cubbuu addaamiifan sinii du'uu dhufe jedheera moo hin jenne? Jedheera hin jenne. Ila. Dhalli namaa akka inni cubbamaa ta'e durumaa himamaa tureera. Beekamaadha. Yaa namana wallaahi ani niqniq hin jedhu bakka takkatti hin socho'u. Ani dhagaadha bakka gaaffii koo irratti dhagaan ta'a. Yesuus Kiristoos cubbuu addaamiifan sinii du'a jedheera moo hin jenne? Jedheera yoo jenne yoo hin jenne hin jenne. Gaaffii tokko si gaaffa. Nan gaafate. Yesuus Kiristoos maaliif dhufuun barbaachisime? Nan gaafate. Naa deebis. Maaliif dhufuun barbaachise Yesuus Kiristoos? Sin dhaga'u. Addaam cubbuu addaamiifan sinii du'uu dhufa jedheera moo hin jenne Yesuus? Kuni koo sirriidhuma innan mansi oolotaaf lubbuu laachuun isaa suni cubbuu dhala namaa hundumaa irraa balleessu. Cubbuu addaamiifan sinii du'uu dhufe jedheera moo hin jenne Yesuus? Ishi cubbuu biyya lafaa fuudhuudhaaf dhufe inni jedhu immoo hin jiru ilaasicha cubbuu biyya lafaa irraa fuudhu. Cubbuu addaa. Yohaannisuma sana boqonnaa tokko dhaqime. Aloo.
Aloo. Ish. Aloo. Cubbuu Addaam. Yesuus maqaa Addaam dha'ee beeka guyyaama tokko. Inti maal godhu Addaamiin dhawees dha'uu baatus inni dha'aa tureeraam yoona dha'aa tureeraam hunda isaan barreessine wanta inni dubbate akkuma nuu godhuttitu akka nuyi amannuufitu nuu barreessan malee warri nuu barreessanis akka nuyi amannuuf akka nuyi Yesuus Kiristoosiin fudhannuuf nuu barreessan malee gocha gooftaa Yesuus godhe iyyuu hunda isaan barreessine dubbannaa isaas hunda isaa barreessuun iyyuu hin danda'amu kitaabonni macaafonni biyya lafaa kun guutuun baachuu hin danda'an waan jedhanii yaadaniif jechuudha. Isa kanaaf ammati wangeela Yohaannis boqonnaa tokko dhaqii baas. Boqonnaa tokko baasne Yohaannis. Ooy isa fidatti maa jirtu isa Yohaannis cuuphaa wangeela Yohaannis boqonnaa tokko qoos deebii 8 irratti ilaa hoolaa waaqayyoo sanni jedhe. An hoolaa haa ta'u re'ee haa ta'u san nan galchu. An kanaa miti gaafa hoolaa waaqayyoos cubbuu adda. Dhiisi re'een illee haa fuutu yoo dandeessa rakkoon qabu. Ani gaaffiin koo cubbuu addaamiifan sinii du'uu dhufa jedheera moo hin jenne. Intee kallattiidhumaan ati fakkeenyaaf waanuma hundumaa kallattiidhumaan sitti himuma si gaafa taasi. Hunda miti tokkittii kana qofa jedheera moo hin jenne waan beezii kana Yesuus dubbate moo hin dubbanne. Dubbate taanaan dubbate hin dubbanne taanaan hin dubbanne jedhe. Ammati maani beektaa? Qoyi jettan hima. Qoyi. Naa deebisi gaaffii. Ati mee gaaffii tokkoon si gaafadha. Gaaffii tokkoon si gaafadha. Nan gaafatiin isa kana naa deebistu malee wanta akkasiin deebisu. Isa kana naa deebisi jedhe moo hin jenne. Isa kana kallattiidhaanii ani cubbuu Addaamin isinirraa fuudhuu dhufee hin jedhu garuu ba'aan keessan isinitti kan dhufaate gara koo kottaa. Akkana kun yeeta abbaatu. Gosh hin jenne kanaafuu waan Yesuus hin dubbanne eessaa fiddee amantaree ati. Qooyikaa sittan hima isa immoo karaa baay'ee siif ibsuu hin danda'a. Ati koo kallattiidhumaan bakka konseptii irraa haasa'u. Rakkoon garuu waa'ee kee karaa injiru erga naan jette. Abdii. Okay eega injiru naan jette konseptii haasa'e kun kanaaf jedhi dubbadhu achirra. Rakkoon qabu. Ilaa ati ammati jechuudha waan tokkoon siif ibsa. Fakkeenyaaf akkamittiin akka Muhammad ergamaa dhumaa ta'e beekuu dandeessi ati. Rabbitu nutti hime. Eessa irratti? boqonnaa 33 lakkoofsa 40 irratti maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulullaahi wa khaatama nabiyyiin nabiyyii xumuraati kan nabiyyi isa booda hin jirre rabbiin nutti hime. Rabbiin ta'uusaa maalitti beekta? Okay, isa ammoo yoo akkana ta'e ati Yesuusin nama ta'uusaa yoo raggaasisuu hin dandeessu. Macaafa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti nuu hime. Qur'aana maaliin amante yoo kan jettu taate illee ani immoo wangeela maaliin amante Yesuus ilma Waaqayyoo ta'uu iyyuu na raggaasisuu hin dandeessu gaafa san akkasii ani nan danda'a. Macaafa maaliin danda'a beekta? Qoyka ani sitti na gaafatte si deebisee kennan si gaafadha rakkoon qabu. Rabbitu Qur'aana isaa keessatti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyyi xumuraa kan nabiyyiin tokko illee isa booda hin jirre jedhee Rabbitu nuu hime. Kanaafan amane ani. Maaliif isa booda nabiyyiin hin jiru? Mee sababa isaa? Okay. Wanni Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan barbaachisu guutee Nabi Muhammaditti kennee jira. Waan aga bara dhumaatitti ilma namaatiif barbaachisu kamuu seera kamuu Rabbiin guutee jira. Gaafa duraa nabiyyiin kan ergamuuf sabni duraa nabiyyiin tokko tokkoon saba sabatti ergamaa ture malee addunyaa guutuudhaaf nabiyyiin ergamee hin jiru. Saba jallate, saba karaarraa maqee Rabbiin nabiyyii saba isaanii keessaa isaanitti kaasaa ture. Nabi Muhammadiin immoo nabiyyii addunyaa guutuu waan godheef boqonnaa 21ffaa lakkoofsa 107 irratti wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin addunyaa guutuudhaaf rahmataa fi akkasumallee gara laafaa goonee si ergine jedheeni Rabbiin Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam boqonnaa shanaffaa lakkoofsa 3 irratti immoo al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa raditu lakum al-islaama diina amantaa dhugaa isinii jaaladheera isin islaamummaadha akkasumallee amantaa keessan illee isinii guuteera kana booda wanni isinirraa hir'atu hin jiru jechuudha Rabbiin dubbatee guutee waan Nabi Muhammaditti nuu kenneef kana booda ergamaan biraan barbaachifne jechuudha. Ama fakkeenyaaf Gooftaa Yesuusii saba Israa'el keessaa ka'ee jenne. Inni kun immoo saba Arabaa keessaa ka'e. Maaliif immoo saba Oromoo keessaa hin kaane kan ergamaa dhumaa ta'u? Okay. Saba Israa'el keessaa Yesuus qofa osoo hin taane ergamoota 100 oltu ka'e. Hundi isaanii Israa'elumaaf ka'an. Israa'eliif Rabbi isaan kaase. Nabi Muhammadiin immoo alayhi salaatu wassalaam gurraachaaf adii diimaaf Israa'eliif otoo hin jedhin walitti qabaaf gurraachaaf diimaaf illee hundaaf ergaman.
So kanaaf Nabi Muhammad alayhi salaam ergamaa Oromoof kan Arabaa osoo hin taane Araba keessatti dhalatanii garuu addunyaa guutuudhaafan si erge jechuudha. Rabbiin bakkoota garaagaraatti boqonnaa 21 lakkoofsa 107, boqonnaa 34 128, boqonnaa 25 lakkoofsa 1 irratti Rabbiin addunyaa guutuudhaaf akka isaan erge dubbate. Kanaaf isaan addunyaa guutuudhaaf ergaman waan ta'eef addunyaa guutuudhaafuu ergamaa walitti qabaa ergameera jechuudha. Even nama qofa miti jinniidhaafuu isaan erge. Jinni Eeyyee. jinniin immoo seexana miti. Seexanaaf waaqayyoo walitti araaramuu danda'ani. Maaliif barbaachise jinniidhaaf? No. Maalidha dhee? Seexanaa miti. Ani jinnii seexanatti hin beeku. Hin beektu. Ati jinnii hin beektu si jammar. Seexanatti hin beeka kaan jinni. Hin beektu iyyuu akkamitti seexana jettu? No, jinnii Seexanni meeqa? Jinniin seexanatti hin beeka. Eessarraa dubbiste jinniin seexana kan jedhu? Jinni akkasumatti afaan Oromoo keessatti kan hin beeku. Jinni jechuun Afaan seexana jechuudha. Oromootiif dubbiin afaan Oromoo minaamini wanni jedhamu hin jiru. Eessarraa dubbifte? Wangeela boqonnaa meeqa lakkoofsa meeqarraa dubbiste jinniin seexana ta'u? Hin beektu waan jinnii ati? Quraanarraa naa kenne lafa jinnii. Eshi boqonnaa 51 lakkoofsa 56 dubbis 54 dubbis. Rabbiin maal jedha? Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. أيوة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جني في علمنا ما له أكنا جبرني في ماله وان تكو في اللي نوم نجد جني نسكما علمنا ما ربي جبروه ممتع أما إذا كانت إيسيتي وانا محمد الدبي بودر رجافة إذا كان ركون كابوتي جني مبيكتو ما شافني ليه جني مبيكو واغني كيسان اللي جني بيك إنسان شكله وان جني مبرسي فبني ما شافك إنسان كيسان أما وانا محمد الدبي كنافي نبي محمد عليه الصلاة والسلام سبته كيو كان قصة كفوسون ثاني الدنيا قوتو آخر جماني سنجد إيش أكمل Quraanni kun jechuudha. Quraanni kun isaan fakkeenyaaf hin barreessisiisan moo waaqumatu kitaabuma isaa akkuma jechuun matsaafuma isaa kitaabuma isaa wajjin itti fedha. Okay, gaafii itti aanu kun gaafii sadaffaati. Quraanni Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraanni waan barreeffamaatii miti. Quraana jechuun kitaaba sammuutti qabatamu. Quraana jechuun kitaaba sammuutti qabatamu. Rabbitu qoma isaaniitti walitti isaanii qabe. Eshi isa booda eessatti barreessan? Isa booda immoo Rasuulli Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam sahaabota isaanii yookaan ammoo bartoota isaaniitiin bartoota isaaniitiin barreessaa jedhanii bartoonni barreessan. Bartoonni barreessanii Nabi Muhammad immoo alayhi salaam akkasitti bartoota isaaniidhaa barreessisan jechuudha Qur'aan. Okay, hin barreessisiisan malee intanii miti jechuudha. Isa gabaachuma lafa bu'ee miti. Inuma barreessan. Achii kan bu'e sagaleedhaan bu'e hin barreeffame. Sagaleedhaan laphee isaanii irratti bu'ee isa booda laphee isaanii irraa fuudhanii itti manii barreessan. Akkas. Kabiraa gaafiin si gaafachuu barbaadu suura 47 baasi. Suura 47 afur. Dubbis. Baasii mul'isi. Dubbis rakkoon qabu. Dubbis wajjin Afrikaa qaba baasuun natti mijjaa. Ani moyyoon keessaa ba'e intaniidha. Moobaayilii irraan qaba. Ayya. Akkasuma yaadaan sitti haa himu baay'ee. Amma hojiin Afrikaa qaba waan ta'eef dubbachuu kanaan waa baasuun natti mijjaa. Akkanuma yaadaan sitti haa himu tolee nan beekaan sammuu keessaan beeka waan ta'eef. Oromiffa isaas dubbadhu sirrii. Shayye hojjechiisaa kennu cufnaaniin callise akka jedhu Qur'aanni boqonnaan 47 lakkoofsi afurii waa'ee lolaati kan inni haasa'u warra Nabi Muhammadiif alayhi salaatu wassalaam sahaabota isaanii yookaan ammoo barattoota isaanii wajjin warra wal lolan haasawa. Lakkoofsa tokkorraa kaaftee yoo dubbiste alladhiina kafaruu wasaddu an sabiilillaahi adalla a'maalahum jedha. Boqonnaa lakkoofsa tokkorraa jechuudha. 47 lakkoofsa tokkorraa yeroo dubbistu waa'ee isaanan kafaranii haasa'a. Isaanan kafaranii eegan ammoo karaa Rabbiirraa nama deebisanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hojii isaanii balleesseera. Eenyu isaan warra Rabbitti hin amanne jechuun Rabbitti kafaranii ka'anii eeganaahu warra Rabbitti amane ammoo karaarra deebisan jechuudha. Akka isaan hin amanne warra godhan jechuun fakkeenyaaf warra amananii masgida keessa jiran masgida keessatti adamsuu isaan reebuu masgida isaanii gubuu akkana godhuudhaan warra balleessan sana isaan san hojii isaanii balleessinee jedha. Lakkoofsa lamarratti immoo maal jedha? Walladhiina aamanuu wa'amilu saalihaati wa'aamanuu bimaa nuzzila alaa Muhammadin. Isaanan ammoo akkasuma amananii hojiiwwan gaggaarii hojjetanii
waan nabi Muhammad irratti illee sallallahu alaihi wasallam bu'ee warra amanan jedha warra sanii hojii isaaniidha cubbuu isaanii hundayyuu isaanii dhiisee cubbuu isaaniif dhiisee rabbiin akkasumallee cubbuu isaanii dhiisee haala isaanii tolcheeraa jedha lakkoofsa itti aanu irratti lakkoofsa 4 irratti dhaqaga amma waa'ee warra kafaranii eegana ammoo lola ummataan lolaniiti isaannan yeroo warra kafaranii akkasumallee lola keessatti yeroo walitti dhaqxan jechuudha morma isaanii rukutaa jedha isaan dhawaati laba isaan ciciibsaa dhukkeerraa kaasaa jedha lola keessatti yeroo walitti dhuftanii jechuudha akkas jedha Fitteetta. Wanti kun gama fakkeenyaaf ija amantaatiin ilaalama moo ija bulchiinsa biyyaatiin ilaalama akkamitti amantaa keessatti nama ajjeesuun eeyyamamaa nama rukutuun nama hidhuun morma nama rukutuun akkamitti eeyyamamaa waaqayyoo ofii isaatii nama gaafata kana hojiirra oolchitu amma siyaan asin nama siin loluu dhufe moo eeyyee yoo sakamiin ta'e iyyuu namni si lolus dhiisus maaliif amantaa keessatti tasuma iyyuu hin danda'amu yoo gaggeessaa biyyaa ta'e malee. Okay, akkasii? Eeyyee. Macaafa keessa irra hin jiru waan akka kanaa wal fakkaatu. Macaafa keenya irratti yoo jiraates inni kun isa kamiidha beektaa isicha geggeessitoota waa'ee geggeessitoota biyya geggeessaa jiranii kan ibsuudha malee fakkeenyaaf Gooftaa Yesuus Kiristoosiinis yoon fudhatta ta'e ofii isaatii utuu waraanamuu waan tokko ittiin dubbannu. Gaafa Pheexroos illee Gooftaa Yesuus irra goree nama gurra isaatti hiikutu gurra isaa fuudhee deebi'ee gurri isaatti hiikute. Addanatti immoo morma isaaniidhaa cannaqaa nama cannaquun sirriidha kan nama gaafatu rabbiidha hojii namaatiif dhumarras mootummaa isaa keessatti namaa kan gaafatu rabbiidha. Okay, isa kana si ibseen gara macaafaatti achi darbaa. Isa kana irratti rabbiin kan inni dubbate waan lola keessaati. Gaafa lola keessatti isaan isin dhufan warri kafaranii karaarraa isin akka isin rabbi ittiin amanneef warri kafaranii karaa rabbiirraa isin deebisanii warra san rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhaatii ofirraa deebisaa jedhee rabbiin eeyyama godheef. Kun waan lola keessaati. Tole keessanii ati mee macaafa biraa ni qabdaati? Amma qabadheen jiru jedhe na gaafadhu. Hayyee Saamu'eel iddoo jinjira bakka hojiin jira. Okay. Eshi Saamu'eel isa duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 3 irratti Waaqayyo yeroo dubbatu jechuudha. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 3 irratti akkana jedha. Ati dhaqiitii Amaaleqoota dhiiraa jalqabdee amma dubartiititti jedha. Dhiirallee dubartiillee ijoollee akkasumallee mucoolii harma hodhan qotiyyoo akkasumallee gaala harroota hunda isaanii dhayitii fixii jedha. Eenyutu akkas jedha? Waaqayyotu karaa Saamu'eeliin dubbate akkas jedha. Inni kun waan tokko hubachuu qabda gaa. Ilaa amma yeroo sanaa inni kun geggeessaa biyyaati. Saa'ol biyya sana geggeessaa ture malee dhimma amantaa wajjin waliin qabatu kan isaa. Deebii immoo maal jettee? Saa'ol yeroo sana biyya geggeessaa ture. Biyya sana bulchaa ture. Biyya geggeessuu sana Waaqayyo biyya geggeessuu Waaqayyo sitti kenne moo namatti itti kenne? Ilaa amma gaa ati waan tokko hubachuu qabda. Bilbilli kollee soorii narratti cufachuuf ituu waan baay'ee asomne shut down jedhaa jira. I'm sorry bakka yeroo biraa walitti deebina ishee. Bilbila koo narratti cufachaa jira. Namni biraatti fuu dandeessa. Eeywa. So gama kanaa yoo gama kanaa wallaaluu taate macaafa keessa biyya sana Saa'olitti kan kenne eenyu Waaqayyo sitti kenne? Diigale warri yeroo sana ofii isaaniitti saba gaggeessu osoo hin taane Waaqayyotu saba kana gaggeessi. Saba koo kana gaggeessi jedhee itti kenna. Saa'olillee kan itti kenne eenyu Waaqayyotu itti kenne. Kan abboommii kana isa abboommii kanallee kan fudhate karaa eenyuutiin karaa Waaqayyootiin fudhate. Diigale gubbaa kaastee dubbachuu dandeessaa jechuudha. Diigale saba Gibxii sababa saba Israa'el warri Amaaleqoota jedhaman kun saba Israa'el akka isaan waan isaan karaatti daffaraniif jecha yookaan ammoo karaa ittiin ba'an dhowwaniif jecha waan isaan itti ka'aniif jechadha jechuudha kan akka isaan balleeffaman ajajame jechuudha. Galee dabalataan ammoo kuni rabbiin kan dubbate warra isin lolaa inni kun ammoo hoolotallee re'ootallee gaalotallee ijoollee harmaa عندي واحد اللي كلمتك بس
هنا ايوه كنا مجولي هرمالي مجولي هرما ودمي مال بلس تمام فكنا دمتي مال بلس حري مال بلس قال مال بلس ما انت كم بلس نجرب كل لو تورث قال واقعي كل كان اجيسا كن غفي ورسني لولو وان به كمان سني قال يرو ورسي لولو ركو تكو يون قف اتنما سي لولو تكو يولو وما ركون قف ربين كان ايمونس والقطم هذا مالي ميدامي سيقله كنمو مجولي هرما هو انا كنيا مجان هرما فوتو وانت كم بي ارما سي هو مالي وانت كم بيك مال بيك تبي مجان هرما وتو مال بيك مجان هرما وتو اجيس جيچون غفي متي كان ندبسنمو ان دغينيمو كمتي كان دبت نما سي اجيس جيچون كو والقطم هذا بقى اكما اجيفم تجيسي كنمو نما اتس اني سنو ورسون وري امالقوتا نما نجيفني امالقوتاچون كرا دربو دوون ورا سبا اسرائيل جيچو كراچ دبتر سببا كناتيف جيچ حرونيله غالونيله ريونيله اولونيله حتى هولوني غرامي دجدمته بكمتا ككنيا كريستيانو تبرتي مالتو اكان غرامي دوتي هولال كنا يسوع كريستوسي نسا واقيو جلن واقيو سانيو هولو تفكيفن هولا فكيفن سنيغله انا اشتري عرفه طيب انت معي واحد تسكا هذا ترجم كم ايوه كان اذا كان دبيسا يرو تكتك مጫፋ كيسن اللي ادراك يسن እንደገቲና يو مጫፋ كيس جركو بقبطن والله سنركسو وني قران الله وني مال الله وني تكسن ركسو نيغله اذا كان ون ما غلطي